gootonni Oromoo Finfinnee keessa jiraatan warreen lafa keenya, seenaa keenya, aadaa fi duudhaa keenya dabarsinee hin kenninu jechuudhaan wareegama seenaa kaffalan hangarraatti seenaadhaan yaadatamaatti kan isaan jiran. Oromoonni Finfinnee keessatti ciccanii hafuudhaan hanga ammaatti aadaa fi duudhaa isaanii qabatanii jiranis jiru. Obbo Hirkoo Caalaa jiraata magaalaa Finfinneeti. Bakka dhaloota kaakilee fi abaabilee isaanii Finfinneetti maatii horatanii aadaa duudhaa fi oromummaa isaaniis qabatanii jiraataa jiru. Lafa isaan durdurirra misoomsanii dilbii galchaa turanirra gamaa gamanaan gamootu ijaaramee jira. Qeesaanii gajjallaa lafa qonnaa jiru dhaqnee gaafa ooyiruu isaanii ilaallu baadiyyuma fakkaata. Magariisummaan isaa ol jennaan gamootu mul'ata. Isa waan argitan kana waanuma keenya kun waan haala gimbii isaanii jammare kana irraa gadee kana kun oogdiidha. Qe warra Obbo Hirkoofaati oromummaatu mul'ata. Haati warraan isaanii addee geexeen oromummaa isaaniin gidiraa isaanii raggahaa ture yaadatan kun hunduu darbee amma bayyananneenu jedhan. Waayina galatoomuu kunoo tasfaaffaanee ijoollee teenyas guddifannee waa baay'ee ijoollee dhaafuun kan dabarsinee. Quqamni aartiif duudhaa Oromoof qabu baandiis hundeessee Finfinnee keessatti duudhaaf aadaa Oromoo akka mul'atu taasise ilmi isaanii weellisaa Kumaa Hirkoo. Ummanni Oromoo Finfinnee keessa jiraatus oromummaa jechaa miti gochaan agarsiisuu qabaadhaame. Ummata magaalaa Finfinnee keessa jiran Oromoo hedduu jira. Jechaan oduun ta'een gochaan oromummaa keessan ibsaa kan jedhuun dhaamsa qaba. Kanaaf oromummaan cimuu qaba. Finfinneen keenya qofa inneetuma teenyee oduun ta'een. Irratti hojjennee aadaa keenya, afaan keenya, duudhaa keenya waa hedduu qabna, waa bareeda qabna, san guddisuu qabna jedha akka kun.